yookiin immoo haala ammaa biyyatti deemaa jiru kanaan diigamuun biyyaa ni mudata yoo ta'e Oromiyaatti maaltu dhalachuu danda'a? Oromoon akkamitti of qopheessuu qaba? Falli jira jettee ati keessu maalidha? Carraa Oromoo golden opportunity 2018 dhiyeqee yeroo ta'in dhufe abaaramaan Abii jedhamu fuudhee dura carrachitti naqe. Oromootti garagalee hubadhu. Har'a kaaba jedha. Kaaba dura Abii kan humna mootummaa fayyadamee dhaye Oromoo. Dura kadhee Oromoodha. Oromoo dhayee Oromoo jabaa ta'e Oromootu arba ta'eef malee sila dhabamsiisee ture. Waggaa kumaaf duuba isin deebisa yoo ta'utti tarkaanfii hamaan irratti fudhate. Lammaffaa biyyattii jeequmsa keessa galchuudhaan credibility political credibility keenya dhoqqeetti dibe faltiitti dibe. Sadaffaa Itoophiyaa guutuutti fuudhee maxxantuu immireet gochuudhaan of dandeenyee walaba taanetu dantaa keenya jiddu galeessa godhanne an bar ollaadha waliin lolina yaada yoon qabu ani takka sheekaa miti takka keessii miti nama siyaasaati dantaan tokko tokko hariiroon tokko tokko lolaanis geggeeffamuu qaba. But the decision of war and peace murtiin lolaa fi nagayaa dantaa kee jiddu galeessa godhattee walabummaadhaan xiinxalam fi madaalli walabummaatiin namni tokko fagoorraa deemi dhiisi dhukaasi abaluun araarame abaluun loli abaluu hidhachiisi abaluu hiikkachiisi ka jedhu osoo hin taane dantaa jiddu galeessa kee godhatte humna kee madaalte haala qabatamaa keessoo keetiitii fi addunyaa ilaaltet murtii kennita. He deprived us of the autonomy to make autonomous decision. Kanaaf carraa Oromoo akka malee miidhee jira. Qaawwa xiqqaa jirtu yoo taate Oromoon kana jookii dhiisuu qaba. Maduras jeera mootummaa keenya maal wanni akkasii hin jiru. Amma Oromoon hunduu Abii duuba odoo hiriiree lola kana keessa lolaan keessaa ba'uu hin danda'u. This should be very clear. Sababni isaa amma dura tokko jeen ture. Tokko Abii fedhiis dandeettis bilchina keessattuu fedhii Oromoo tokko godhee deemuu hin qabu. By the way, Mararaa Guddinaa waan jiru ta'uu qaba bara. Oppidiyoon keessattuu Abii warra har'a kaaba jedhuun kana odoo isaan tole jedhanii fi jilbiiffatee qexeemaa kennee fi araaramaan. He will not do that Oromoo wajjin. Tokko kana. Lammaffaa haala amma jiruun humna mootummaa waan burkuteesseef diina keessoof alaa waan nuti heddummeesseef isa cinaa hiriiruun isa wajjin cabuudha. Faltii isaa dibachuudha. Balaa isarra dhufu balaa sabaa gochuudha. Kanaaf falli jiru tokko haga dhumaatti illee balaa kana nuti hin deeminii yaani dhorkuuf yaalu. Lammaffaa akka amma godhaa jirrutti wanni inni deemuun dantaa Oromoof dantaa Itoophiyaadhaa jiddu galeessa godhatee osoo hin taane fedhii fi jiddu galeessa godhatee immireetitti kooluu waan galeef maxxantuu waan ta'eef walabummaa keenya dabarsee waan kenneef kan itti gaafatamuu qabu kan abaaramuu qabu uummata Oromoo uummata Itoophiyaa bal'aa biyya Itoophiyaa osoo hin taane Oromiyaa osoo hin taane isa akka ta'etti ofirraa fageessaa deemuu danda'uu qabna. Sadaffaa yoo danda'ame osoo balaan sun hin bu'in namicha kana ofirraa gaggeessuu qabna. Kan ammoo keessattuu ayinoo namni yaasaa jiru waan beela'utti hin fakkaatu. Jaraaronni fi ijoolleen naannoo isaa jiran kun itti gaafatamummaa seenaa guddaadha qaban. He will take them down and he will take all of us down. The moment of truth has arrived now. Akkam dura haasan sanii miti. Ofirraa gaggeessu. Yoo ammoo kun ta'uu didee lolatti ka seenamu taate maal godhuu qabna? Lolli kun ittibaa adda addaa qabaachuu danda'a. Yookiin akka dhaadatetti yeroo gabaabaafis taatu akkuma gaaf dura Maqalee godhetti cabsee deemuu danda'a ta'a. Yookiin immoo milkaa'uu dhabee hoggasuma cabuu danda'a yookiin immoo lolli dheerachuu danda'a. Sadeen kana keessatti nuti maal godhuu qabna kan jedhu
waan miidiyaatti haasa'u miti, waan hoggansa keessatti haasa'aa jirrudha, waan itti qophaa'aa jirrudha. Garuu carraa option nuti qabnu, filannoo nuti qabnu hedduu nu jalaa dhiphisee jira. Ihii san babal'ifachaa irratti hojjechaa deemuudha barbaachisa.